keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Lahul hamdu wa shukru ammas naafa baay'atu muhabbaan jidduu ummataa daran nuuf haa jabaatu. Baay'eedha kan keessootti diinii kanaa gubatu yaada qabu dandahee hundi baaseen ibsatu. Habshirumaa san dhokatu hundaa siif beeka rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Alhamdulillahi rabbi dureessin nu kenne diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Minu tarjoomi imaani kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Akka hojiin keenya taatu fedhan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Maalillee anutti hin jabaatu rabbiin nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Muumina rabbiif jedhee qalbiirra wal kaayyatu jira kan jecha dhabu wama jedhee ibsatu obbolaa tokkichummaa rabbiitiif wal jaallatu ammallee ruuhin kiyyaa fiidaa keessa na taatu. Dhiiraa dubartii hundaa muumintootaan gafa jara haqqii dabarsee taraa nuun ga'ee fufa. Yaa Allah rahmanni kee hundaa ga'u cufa. Nuufis nasriin numa dhufa numaaf ifa ifaan diini. Waalaikum salaam Rahmatummaa warahmatullahi wabarakatuh. keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Irra gaarii ummata galee fahmiin islaamaa. Jara rabbiin Sheekh Ilyas isinii ergeen jira milkeesse inshallah. sabriidhaaf istiqaama. Khayri jara dubbate dhaloonni waliif dhaama. Himamees himamuufis ilaa yawmal qiyaamaa. Walii dabarsaa deema. Wal guddiseetti maqaama badhaasee rabbana zaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة Sheekha الله dhageessu. وبركاته. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ahlan wa marhaban bik. أهلا وسهلا ومرحبا بكم Allahu akbar. وبالمشاهدين الكرام. Maasha Allah baga jiraattan. Akkuma ji'a Ramadaanaa isin jaanne bar. إيه والله نتسكسما سبحان الله. Ya salaam. Maasha Allah. Maaltu haaree mee? Akhbaara jadiida haaree nuu fidigaa. والله حارويني باي تجرا. Aywa. إيه لقوا ما في كقب تاتي مالي. Insha Allah. Rabbi إيه subhaanahu wa باي ta'ala. تجرا هارويني خيري لقروا إن شاء الله لعله خير كذلك. Insha Allah mawla. إيه إن Obboleeyyan شاء الله keenya بإذن sheer الله. sheer walii godhaagaa insha Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. نعم. نبدأ على بركة الله. ربي سبحانه وتعالى ji'a Ramadaanaatis nu haa gahu insha Allah. آمين آمين يا رب آمين يا رب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إخواني في الله بكم أجر مرتي نجين ربي اسم ولين هاجراته. qophii tana keessatti akkuma isa dura isinii barreessatti insha Allahu ta'ala sagantaa bareedduu tanarraa haasoyna. Gartee sagantaa Rasuula alayhi salaatu wassalaami ummata isaa zamana isaa yeroo hunda irraa dinnine Gartee waan fokkottuu zamana hunda fokkotamtu sanirraa irraa haasofna. Yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inna akramakum cinda allaahi atqaakum. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun jaa. Sabaa fi sablammoota balbala hedduu isin goone isin uumne yaa ilma namaa, gartee waan isin uumneefis gartee kaan faranjii, kaan adii, kaan ajamii, kaan araba, kaan gurraacha, diimaa, kaan dheeraa, gartee bifa kana waan uumneef jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa litacaarafuu. Walaakin ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fuula isaa guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii dirree maasharitti inna akramakum cindallaahi atqaakum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Saniif sheeka keenya yeroo dheertuu addaan turre, Sheekh Ismaaciil Muhammad Alfaqii, inshallah sagantaa tana gartee mata dureen isiitis Sheekh Muhammad gartee inshallah ta'ala Ilyas Muhammad. Ilyas Muhammad Ismail gartee inshallah maqaa wal keessa dhadhame. Abshir, inshallah gartee ud'uum li abaahim jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniif obboleeyyan kiyya, waan irraa haasa'uu deemnus gartee gandummaa, naannummaa, sabummaa, biyyummaa. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hunda bakka bakkatti uume, amantii bareedduu tana nuu kanne. Tana zamana namni gartee naannummaan, gandummaan, beekumsaan, kutaadhaan gartee walit dhaadatu, bifaan walit dhaadatu keessa jira. Saniif mee amantiin teenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal irraa dubbatti, Quraanni irraa dubbata, insha Allahu ta'ala saniif sheeka waliin kan laalu ta'a bi'iznillaahi mawlaa. Obboleeyyan kiyya, jiini Ramadaanaatis dhufe. Insha Allah ji'a Ramadaanaatis waan gabaabduu irraa wal yaadachiifna. Duba insha Allahu ta'ala sheekni keenya yeroo dheertuuf addaan turre, sagantaa babbareedduu waliin oofaa turre obboleeyyan kiyya. Akkasuma obboleeyyan kiyya, waan wal yaadachiifnu zamana silaa Oromoon gartee bilisoomte jennu keessatti, gartee biyya teenya Finfinnee keessatti, masjida keessatti gartee poolisoonni shurxaan akka malee hawaasa keenya tumee gartee akkas sanis rakkaa jira. Tanaafis insha Allahu ta'ala obboleeyyan keenyaafis du'aa'ii godha. Duuba obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala namni gartee naannummaa gandummaan dhaadatu gartee booddeen isaa maali kan jedhu gartee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam kan nu hime, Quraanni sirraa dubbate sanirraa soyna. Jiini keessa jirrus ji'a Shaabaanaa baatii 8ffaa guyyaa 11 keessa jirra. Akka lakkoofsa Gregoriyaanitti guyyaa 16 bara 2019 keessa jirra. Insha Allahu ta'ala Ramadaanni seenaa jira obboleeyyan kiyya. Insha Allahu ta'ala ayyaama macduudaatiin nu hafe. Amma Ramadaan kan dhaqqabatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaatu beeka. Gartee biyyee jala ta'utu mara hedduun keenya insha Allah. Saniif insha Allah sheeka waliin sagantaa tana itti fufna. Sheeka, insha Allahu ta'ala nuuf deebi'a. Baarakallahu fiikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Sheekh, yoo jiraatan takka takka nu barreessa. Obboleeyyan keenya, saniif insha Allah waa'ee rakkina gartee gandummaa, naannummaan, asabiyyaa tana walitti dhaadachuu tanarraa gartee haasoyna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum cinda allaahi atqaakum nun jaa insha Allah. Sheekh Iliyaas, yoo jiraate takka takka barreessi biiznillah. Ayya, maasha Allah, na jira sheeknini. وعليكم السلام. Tole sheekh, deebitan. Ee, jirra jirra. Abshir, طوعا وكرها illee dhiifnu shabakaatana insha Allah. بإذن الله، بإذن الله تعالى. Tole gaa sheekh, Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee yaani gartee ilma namaa kana hunda saba adda addaa uumee jennee insha Allah. Atilleen baay'ee galatoomii sagantaa tana waqtii tanatti nu argamuu keetiif. Waanni kun waan waaqee deemu jiru, silaa waan kana gartee sagantaa tana godhuu hin turre. Kayfa nastaqbilu shahri Ramadaana waan jaamurraa silaa kan haasoynu. Gartee zamana kanatti ilmi namaa kallattii hundaan naannoodhaan kaanati Amaaraa, kaanati Oromoodha, kaanati Silxeedha, kaanati Goojjaamii, kaanati kana, kaanati kana, kaanati kana jee waliin hattaa kutaa Baalee, Harar, gartee Arsii, Wallaggaa, Shawaa, gartee Boorana, naannoo hundaan walitti dhaadachaa jira. Mee waan kanarraa insha Allahu ta'ala haasoyna. Irra deebi'ee baay'ee galatoomii, yeroo dheertuu addaa turre. Rabbi jechaan si jaaladha. Rabbiin umrii dheertuu si haa kennu, ilmi ilmi gubbaan si haa dabalu, iimaanas iimaana gubbaan si haa dabalu jira jaa. Falyatafaddal mashkuran wa ma'juuran. Mee qabaliyyaatun gartee silaawuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa nu hime, mee bu'aan isiin qabdu, rakkina isiin qabdu irraa haasofna insha Allah. Nu dhiyaadha. هيا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. وعلى آله وصحبه ومن والاه من استنى بسنته واتبع هداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام. Obboleewwan kiyya bakka jirtan hundattuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa salaama kiyya isin haa dhaqqabsiisu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bakka jirtan hunda keessattuu Rabbiin toltuu keessa isin haa jiraachisu. Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aalaa hamtuu irraa isin haa tiisu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kan isinii kenne barakaa itti isinii haa taasisu. Kan hawwitan Rabbi ittiin isin haa ga'u khayrii hunda isaatu. Waan sodaattanii Rabbiin ittiin maganfattan irraa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hamtuu irraa Rabbi isin haa tiisu. Akkuma ustaadni keenya agartee nu jedhan jalqaba irratti, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana dhoqqee irraa uume, bishaanii fi biyyee. San booda Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa abbaa keenya Aadamiin eega agartee isa harka isaatiin jalla fi culaa agartee aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'a keessa agartee jechi hundi isaatu waan toltuu keessaa fudhatama, ragatuu keessaa argama jechuudha. Aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa'a Rabbiin harka qaba. Yabsuxu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. Harka isaa bal'isa Rabbiin keenya jedhe hadiisa keessatti ammas nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kun maal mul'isa? Rabbiin keenya akka harka qabu mul'isa. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyallaahi Aadamiin alayhi isa tolche jechuudha. Eega isa tolchee irraa bahee booda Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ruuhii isaa irraa itti afuufe. Rabbiin keenya jalla fi culaa itti afuufee geessinaan ilma namaa ta'e jechuudha. Ruuhii godhate jechuudha. Socho'uu jalqabe jechuudha. Dubbachuu jalqabe jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Rabbiin keenya Aadamiin waan hunda isaa maqaa waan hunda isaatu isa barsiise. San booda malaa'ikaa Rabbiin itti waamee, natti himaa maqaa waan kanniini jennaan, jarris agartee yaa Rabbii keenya, waan ati nu beeksiste. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haala kanaan nabiyyallaahi Aadamiin alayhi salaam waan hunda isa barsiise jechuudha. Kanaafuu san booda ammoo Rabbiin dandeettii isaatiin quduraa waa takka isaa walitti hin fakkaanne saniin cinaacha isaa Aadami irraa niitii isaa ka isaa taatu Hawwaa haadha keenya isirraa uume jechuudha. Jalla fi culaa. Abbaa irraa isii uume, haadha malee isii argamsiise. Aadamiin abbaa fi haadha malee argamsiise. Aadami irraa ammoo agartee abbaa irraa intala argisiise, agartee kan haadha hin qabne, ka haadha malee argamte. Subhaanallah. Subhaanallah. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waan mararratti danda'a. San booda agartee jara lamaan irraa ilmaan argatanii, jarri horanii, dachiin tun akka arginu kanatti wal geette jechuudha. Namaa kun hundi isaatu bakkeen inni irraa argame biyye, bishaan walitti agartee qamashamee ilma namaa ta'e. Bakka ka fedhe haa ta'u, ati achumatti deebite jechuu yaa ilma namaa. San booda Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayaaree fi ammallee shayni nu qara'an وجعلناكم شعوبا وقبائل. Dubbiin amma tanaa miti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa agartee saba ummataa fi agartee sabaaf sablammii isin goone jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Qabaa'il ammas agartee gosoota isin taasifne jedhe. Maaliif yaa Rabbii kiyyaa? Maaliif sila akkana nu goote? Maa nu hunda isaatu saba tokko nu godhin? Maaliif agartee nu hunda keenyaatu gosa tokko nu godhan? Hin danda'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. لتعارفوا jedhe, akka wajjaan wal beeytaniif jedhe Rabbiin keenya jalla fi ulaa. Sana saniifuu agartee ani gosa ebaluu irraayyi, ati gosa ebaluu irraayyi, innillee gosa ebaluu irraayyi, isiin obboleettiin tun, haati teenne tun, intalti teenne tun, obboleessi keenya kun, agartee ilmi keenya kun gosa san irraayi. Kuni ka ittiin wal beeynu qofa achirra dhaabata, achi bira dabruu hin danda'u. Ani Iliyaas Muhammad Ismaa'il Alfaqiih Oromoo. Akkas. Ustaaz. Jamaal Muhammad agartee Sheekh Abu Aliyyi Mu'aaz Oromoo. Jamaal Muhammad Sheekh Aliyyi Oromoo. Kun ammoo agartee Hasan Muhammad Araba fakkiif Akkas. jedha. Kun ammoo agartee haa jennu Jonathan maalii maalii Faranji. Anji. Amaaraas ittuma dabale. Kun Somaalees. ammoo ebaluu ebaluu jedhee egaa agartee ammoo haa jennu Afrikaa, biyya Afrikaa wayitii haa jennu. Kun ebaluu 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 agartee Amaara. Kun ebaluu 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 agartee Tigree. Kun ebaluu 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 akkasumatti laakkaa deeman. Yaa Allah. Wanti kun hangana bira hin taru jechuudha. Garuu wan miizaana keessa seenutu dhufuu heda jechuudha. Rabbiin kenna jalla fi ulaa maal nun jedhe: "Inna akramakum cinda Allahi atqaakum." Garuu Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa qaama kenna kana, bifa kenna kana, agartee bareedaa ta'ii, ati fokkataa ta'ii, waan feete ta'ii, agartee sun miizaana irra hin seenu. Inna Allaha Ya Allah. laa yanzuru Ila ilaa ajs. suwarikum wala ilaa ajsaadikum wala wa ta'aalaa. Rabbiin kenna wanni inni laalu agartee fuula keetii miti, qaama keetii miti, dhaabbata keetii miti, bareeda keetii miti, fokkinna keetii miti. Rabbiin kenna wanni laalu walaakin yanzuru ila a'maalikum. Rabbiin dalagaa keessan isin laala jedhe. Namni Bilaaliin hin jaalanne hin jiru muslima ta'e. Namni waan Bilaal hin dhagahin muslima ta'ee jira natti hin fakkaatu. Wallaahu Jiru. ta'ala a'lam. Bilaal suni agartee nama qaamni isaa gurraacha. Nama rifeensi isaa agartee akka shibootitti walitti marame. Nama agartee miilli isaa agartee rakkinarraa miidhame. Nama agartee aduu oo'a agartee nama biyya kana keessa jiraatetu dubbii kana isaa gala. Sanuu nama agartee oo'a Makkaa ustaaz argitanii jirtanii wayita oo'a akka isiin itti oo'itu. Agartee oo'i sun ammoo oo'allee keessaa ladachiin akka jirtuun biyyee miti, dhagaadha. It's 3:30. Dhagaa san irratti oo'a san keessatti qaama qullaa isaa isa ciibsanii ammallee oo'a sanirraan dhagaa irratti gaffe'an. Sila maaliifi kun marti? Gabrummaa keessatti dalaguu dideeti? La. Sila ani hin gurguramu jedhee dide? La. Sila ani agartee biyya kiyyatti deebi'uu barbaada jedhe? La. Walaakin maal jedhe? Ahadun ahad. Rabbii tokkocha. Rabbii tokkocha malee dhagaaf muka hin gabbaru jedhee dide. Rakkoon sun marti kan wanti irratti gaheef agartee akka hoolaatitti yookaan ammoo akka korbeessaatitti yookaan ammoo akka harreetitti yookaan ammoo akka agartee jabbiititti morma isaa irratti haada hidhanii ganda keessaan deemanii ijoollee daa'imatti kennanii akka itti taphatan isa godhan. Kun marti wanti isarra gaheef waan laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedheef. Osoo nama Laatii fi Uzzaa gabbaru ta'e kun marti irra hin gahuu ture. Wayita inni san gabbaraa ture rakkoon kun marti irra hin gayaa hin turre. Wayita agartee inni dhagaa fi muka gabbaru waa takka rakkoo wayituu hin agartee muka gabbaruu dhiisee Rabbii muka san uume wayita gabbaruu jalqabe, ummanni Makkaa keessattuu ka akka Abaa Jahal, Fir'aun haadhihi al-umma abaaramaan sun, ka Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala qaamatti bareeda, mataan isaa luucca, areenni isaa bareeda, nafni isaa qaamni isaa adii haga wahii gaha, garuu onnee isaa keessa waa takka hin jiran. Miizaanni Rabbi nurraa barbaadu sun isa keessa hin jiru. Bilaaliin keessa Rabbi guddisee keessa kaa'e, qalbii onnee isaa keessatti bareechisee. Laa ilaaha illallah. Yaa obboleewwan kiyya, dubbiin miizaanni tana qofa. Yoo ati Rabbiin biratti agartee miizaana tana qabaatte, Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala sadarkaa kee jannata keessatti ol si fuudhaa siin deema. Duniyaa tana keessatti kabajaa guddaa qabda. Akhiratti sadarkaa guddaa qabda. Ollaa nabii kennaa sallallahu alayhi wasallam akka taatu Rabbiin kadhatte jechuudha. Yaa obboleewwan kiyya, wanti agartee argaa jirru kun, wanti ijaan dhagahaa jirru kun, kara fedhiin haa deemu, kara fedhiin haa dhufu, agartee wanti deemaa jiru ummatuma islaamaa hundarratti duulli adeemsifamaa jira. Saba wahii irratti miti, Oromoo irratti miti, Tigiree irratti miti, Amaara irratti miti, Silxee irratti miti, Guraagee miti, Sidaamaa miti, ka fedhee miti. Lolli guddaan ka deemaa jiru, dhiibbaan guddaan ka deemaa jiru agartee islaamummaa irratti. Ragaan dubbii kanaa baay'eedha. Anaa fi ustaazni sagantaa kana eega qabanne hin dabarsine anjahuu dhabde. Garuu guyyaan isiin Rabbi nu katabe isii tanaa fi hadha wal garre. Hardha, guyyaa hadhaa kana ammoo waan Qaallittitti argame gurra keessaniin dhageettanii, viidiyoon ijaan argitan. Yaa Allah. Masjidni akkas godhame sun, ilmaan islaamaa ka dhiigni isaanii jige sun waan laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jedhaniif qofa. Yookaan Oromoo miti, yookaan ammoo saba biraatii miti. Jarri wanni akkasitti miidhamaniif islaamummaa isaaniitiif. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya, dubbii agartee namni ittiin nu sobu dhiifnee sammuu keenyaan yaadutu nurraa eeggama. Nuti agartee hafarsaa ummanni Feesbuukii irratti hafarsu, akkuma Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala suuratul Ahzaabiin keessatti jedhe: والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا jedhe. Ummanni munaafiqaa sun agartee dubbii hafarsanii ummata islaamaa kana wajjaan qooduuf wanni isaan hin godhin hin jiru. Shirri isaan agartee hin taphatin hin jiru. Garuu Rabbiin harkaa fashalsiise. Maaliif? Ummanni islaamaa wayita sanitti dhugumatti onnee isaaniitiin laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jechuu kana ma'naa isaa beekanii wanti agartee wal yaadachiifnu jecha takka, ummanni Madiinaa ansaara jechuun beekaman. Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam osoo Makka jiran, wilii osoo agartee kara Madiinaa hin godaanin dura, bay'atul aqaba hin beekin baradhaa yaa obboleewwan kiyya. Bay'atul aqaba irratti yeroon hajjiidha nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam hojjaaja keessa deemanii da'waa godhan. Wayita da'waa godhan namoota agartee Madiinaa irraa dhufan argatanii, eessaa dhuftan, bakka akkanaatii dhufne jedhanii waliin taa'an. Waliin taa'anii haasoysiisanii, islaamummaa itti himanii, amansiisanii, laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah qabachiisanii akka jarri biyya ofiititti deebi'an godhan. San booda nabiin akkasitti jara hin dhiifne, Mus'abiin duuka ergan jechuu, bay'atul aqabaa lammaffaa boodaan jechuudha. Eega san booda Mus'ab ibn Umeer Madiinatti agartee safiira isa awwalaa, seenaa agartee taarika islaamaa hadaaraa guddaa ta'ana keessatti isatu jalqaba achi ba'e jechuudha. Seenammaan Mus'ab osoo haasaanii ka kuufamuu miti. San booda agartee islaamummaa ka akka Usayd ibn Hudayr, goota akkamii, jagna akkamii, mootii biyyaa, bulchaa biyyaa kan ta'e amansiise jechuudha. Dubbi malaaftun yoo sii ta'e taa'iin waliin caqafadhu, isaa dhufee lollaaniin taa'iin waliin caqafadhu jedheen. Hin taa'in caqafate, laa ilaaha illallah qabate hagasi. San booda ummanni Madiinaa islaamummatti seene jechuudha. Wayita nabiin sallallahu alaihi wasallam godaananii Makka dhufan, ummanni guddinni isaa qaata agartee karaa sirraawaatitti deebi'e jechuudha. Kanaafuu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ummanni waggaa 40 ol akkaan wal fixaa bee, gosti lama ilmaan abbeerotaati, gosa gosa ta'an malee. Al-Aws wal Khazraj akkaan wal fixaa turan, akkaan wal daakaa turan, garuu islaamummaan dhuftee takka jara goote. Lolli waggaa dheeraa sun marti hin dagatame, garuu seexaanni hin dhiifne. Shayxaanni hedduu seenee agartee ammallee yaa lil Aws yaa lil Khazraj jedhanii walitti iyyinaaniin nabiin sallallahu alayhi wasallam maal jedhaniin? Abi da'watin jaahiliyya sila.